kunneeni abbaa manaashii sitti hin fakkaatin. Abbaa manaashii yookaas immoo namoota nikaa walirraa qabu sitti hin fakkaatin. Kaddaamaa yookaas shaqaalaa kan jedhama. Amma fakkeenya namoota tokko shaqaalaa kaddaama gaafa jedhan namoonni baay'ee hin aaru. Ani yeroon dura ofii isaan shaqaalaa kaddaama jamba baay'ee tokko aara. Kaddaama shaqaalaa jechuun akkuma afaan biyya keenya hojjettu sarara nyaatu sanadha. Akkatti isheen dhungattu arguu jirtan egaa kaan of jala bubuusee ciciisaa kaan immoo waa'ee kanarra namoonni baay'een ajandaa godhatanii wanti jechuu jirtani. Shamarra biyya arabaa maal jettanii asumarraanuu aansanii amma barbaadu. Namoonni baay'een keessan seenaa kiyya si bira jira maan dubbattu seenaa kiyya maacal jette ka jettanii seenaa keessanitti isiniif deebi'aa seenaa keessanitti osoo hin deebiin dura mucayyoo miilirraa cite sanaaf sagalee ta'uu jira waan ta'eef seenaan keessan booddee haa ta'u ifama isiniin jechuu barbaada. Asumarraanuu tiktok irra osoo deemaa jiru jara kana argee namoonni baay'een laayivii banatanii hojii shamarra biyya arabaatii biyya arabaa akkatti jiraatu sana kana akkasii sana jettanii waan akkasii hojjechuu jirtan namni baay'een akkaataa kana jiraatan itti hin fakkaatin. Ani baalageen tokko yoo biyya abaati amma mucayyoon akkatti hungattu kuni warra wanti natti fakkaata namichi kun warra eessa biyya Misrii miti eessa warri nama kukkutte yeroo tokko Beerot. Gurbaan kun warra Beeroti na fakkaata yoo sobuu baadhee kan hungatu suni taloon kun akkuma arguu jirtanii kan dura hungate isheedha malee isa miti isheetti itti mormata jala seente jechuudha. Warreen amma karaarra baanii yaa Oromoo ko na gargaara yaa Oromoo ko mucaa ko biyya naagashaa yaa Oromoo ko ilma Oromoon na qabate warri jedhanii guutummaa guutuutti warra kanaati jechuudha. Kasini galuu qabu garuu baay'een keessa walumatti carabdanii shamarra biyya arabaa meeqatu lukti ishee luka'ee lukti ishee bifa biraa baasee lukti ishee hadoodee kushina arabaa keessa dhaabbachuu jirtan dhugaa rabbisin itti hima. Fakkeenyaaf warra alarraa hojjetu warra sana kana ka jettanis ni jettu warri alarraa hojjetullee seeraan of qabdu jedheen yaada gani waa'ee seera bakkee kanarraa yookaan alarraa hojjetan sanallee hin beeku akkuma abbaaf of godhe jedhee yaadachis garuu keessaafuu warra xalabaa jiran akka kanaa ta'anii maalii ta'anii jettanii kan yaadda wanti dhugaa dubbachuu fi mucayyoon kun viidiyootiin haasoftee jirti. Ijoollee Oromoo osoo hin taane araba akkasii argeen beeku kan wanta hundaa jaalala beekaa waan hundumaa yaadirraa argadhe akka hawwii koo dura biyyatti yaadaa ture argadhe jettee afaan arabaatiin dubbattee jirti agartanitti yoo ta'e hawwii koo kan yeroo ijoollummaa koo hawwuun argadhe nama jaalala sirriitti beeku waan barbaadellee kan irraa argadhu jettee afaan jaraatiin waan baay'ee dubbattee jirti jechuudha. Waa'ee meeshaa isaallee dubbattee jirti warra afaan arabaa beektanii dhugaa dubbachuuf waan kana abdanii miti ka biyyaa baatan warreen akkasii yoo yuutuubii kee jaloo jiraatanii dhaggeeffadha. Waan akkasii biyyaa abdanii hin baane ka biyyaa baatanii fi yaadadha kaayyoo biyyaa baatan amma warreen akkasii kun warra maalitti beekta warra haati osoo mana namaa keessaa hojjettu deesse siigalee abbaan manaa qabate sarraatanya jechuudha sarraatanya namaa taatee deesse haati manaa sun immoo manaa ariite mucaa bakka qattu abdee immoo karaatti gatte warra akkasiiti bar warri kun dhugaa rabbi amma haadha abbaa obboleessa obboleetti qabu seetan hin qabani bar amma intalli akkas araba jala taatu kuni warra dhugaa rabbi isinitti hima warra akkas araba jala qabatu kuni warra biyyatti haati isaanii osoo mana namaa keessaa dalagdu waan ittiin guddiftu abdee yookaas immoo namni natti kolfa jettee baarzaafii yookaan muka jalatti gattee dabartee jechuudha. Warra akkasiiti bar warra akkasiiti malee namni haadha abbaa ofirraa alatee namni biyya ofii keessaa ufee namni maatii ollaa ofii keessaa ufee akkatti viidiyoo of waraabaa miti okateetumayyuu arabni yoo waa takka jedhayyuu ittiin siqu jechuudha. Dhugaa rabbisitti namni naannoo fi firaa fi lammii qabu garuu maal godhu carraa dabar amma warra akkasitti hin aarooni bar baalage karaa qubni seene horofni seenamu maal jedhan dhugaa rabbi jechuun akka haati itti guddifte beeka akka haati ofii ta'aa turte si galee yookaas immoo akka haati abbaa abdee yookaan injiraa mira mucaan kun amma fakkeenya abbaa hin qabdu yoo ta'e haati waan ittiin guddiftu yoo abde karaatti gatte kana jechuun warra karaarratti guddate jechuudha walumaa galatti shamarra biyya arabaa ilaallattu. Shamarra biyya arabaa akkasii sanadhaa laayivii banattanii keessaaf gurbaa tokkoffaa fiddanii Oromoo maalii gootatta sana gootatte afaan arabaatiin gaafachuu jirtan. Ana isinitti himu warri akkasii warra haadha abbaa hin qaban diqaalaa gaalamoota karaarratti alate ookee isinii galee gaalamoota karaarratti alate jechuudha. Shamarra biyya arabaa takka bakka hin buutu warra akkasii tokkoon ishee bakka shamarra biyya arabaa bakka hin buutu an dhugaa rabbi isinitti hima. Kadaafqa isaatiin bulu baay'ee jira garuu warra akkasii warra hudduu gurguratee bulu dantaa isaa nama ilaallatu. Isinii galee kanaafuu ka biyyaa baatanii fi argi dagattanii
dinnicha gurguraa, qullubbii gurguraa, qoraan gurguraa, kasala gurguraa jalaa baate gaafa tuftee ruuzii nyaattee akkana taate walitti maqaa shamarra biyya arabaa. Amma gurbaan kun gaafa isheetti guuta ishee ulfoofte mana baase ishee ari'a makiinaa irra kaa'e annam akkasii argina seenaa wayii tokko mucee tokko yeroo tokko isinitti himne waliin jiraachaa turte waggaa 3 waliin jiraatte gaafa ishee ulfooftu immoo kottu hin deemne jee makiinaa irra kaa'e achi ishee baase ishee gatee biraa deebi'e eessa bageetti isa beekta. Har'a waanummaa bareeddu seete mataa kana tokkostee birriima doolaaruma tokko lama yoo inni itti laate udduu jiran imirsina udduu keessan gara warra Itoophiyaa jala gurgufaa dhugaa rabbiin yaa'e. Bakka gadi kanaa ufti yoo ta'e biyya jira kun biyya keenya keessa guute hinda'uun biyya keenya keessa kan guute waan akkasiiti hojjechuu sooromuu qarshii argachuu mana ijaarrachuu caalaa biyya keenya keessa kan jiru waan akkasiiti beektu isin hundi keessan waan akkasii biyya keenya keessa guute hojiin jedhiin jijjiiramin jedhiin malee walitti hinaafuu wal arrabsuu maqaa wal balleessuu waan baalagee akkasii hojjechuun biyya keenya keessa guuteera maal fuudhuu amma asuftee diqaalaan hambaa akkasii maqaa nu yaatti jedhaani bara. Maal fuudhuuf amma tuftee maqaan nuyaatti biyyeen ishee nyaatu hinumaa kun maal isheetti beekamu eessatti beekti ani qoy warrummaan luka keessa ani hidhii keessa itti qabu ani yaa rabbati na baasi waan jedhee raasuu wallaale bar luka itti ol qabu miti sini hidhiima keessa akkamitti jala qabdanii qoy of amantanii arabni kun tarii na nyaata tarii waa tokko ittanii sodaatani hinumaayyuu ammachuu morma isaa jala ungachuu innaa lillahi wa innaa raajuu rabbati na baasi. Fayyaa qabdanii jedhani bara. Fayyaa qabdanii. Kudee gamma kattunkatee ishee waa irraa turtanii fakkaata. Bari gaafa tokko gaafa irraa turtanillee muka ofiin naqaame muka isinii wayya. Dhugaa rabbi yookaan uffannisa yookaan marzii dhugaa marziin guutuu bara kushina arabaa keessa maa yoo duutanii reeffi keessan biyyi fe'ame kana manna. Dhugaa rabbi warra akkasuma qaanu yaadamu. Reeffi keessa yoo biyya galee maal rakkoo qabame gubanne isin waliin. Inumaan laayivii banattanii shamarra biyya arabaan jeenaa walitti. Nama akkasii suuraa isaa viidiyoo isaa argattee bire gaddeebisii ukkeerraa kaasee arrabsi malee hunduma walitti qabdanii haamilee ijoollee keenyaan boosina shamarri biyya arabaa akkasii shamarri biyya arabaa sana taate kana taate waanummaa isin ilaalan daraan haaseenaa dhugaa rabbi isin jira shamarra biyya arabaa meeqatu imimmaan ishee hangalaasa dafqa ishee hangalaasa dalagachuu jira dhugaa rabbi meeqa insaaniitu hirriba malee aabbachaa bula hojii malee dhugaa rabbi isin jedha osoo siqaa argitu yoom hirriba rafaa eessaa hirriba rafaa daqiiquma tokko lama hirriba eessaa rafaa ka jettee sa'aatii hirriba hawwitu jiraachuudha biyya arabaa kana keessa ka isin amma baalagee akkasii agartanii laayivii tiktookii irraa banattanii shamarra biyya arabaa jettanii walitti dhukkee nurraa kaaftan kana dhugaa rabbi isin jedha baalageen akkasii immoo eenyuun iyyuu bakka hin buutu kuni ka biyya keessatti akkuma dura isinitti abbaa malee guddatte bakka nama abbaa malee guddate immoo ati waan gootuun qabdu biyyattiyyuu haati waan ittiin guddiftu abdeetu namaaf laatte namni karaarraa abbaan beektaasaa ture hoteela keessa turte uftee mire inna maa ilaallatan shamarra biyya arabaa eessa isheetu ilaallataayyuu laayivii irratti ol baasanii ukkeerraa kaaftan abbichuma argattan sana namuchuma argattan hin arrabsitanii mucayyoo kan amma viidiyoo ishee guutummaa ishee argattanii jirtan ishumaan arrabsina. Kanaafuu ijoolleen biyya arabaa baay'een keessanii koomentii jalatti illee wayinee maqaa kun na badee wayinee akkas nuun jedhanii wayinee sana nuun jedhanii wayinee maalii nuun jedhanii akkas hin jedhina maqaan sin hin badu maqaan ishuma bade baalagee dhugaa rabbi ishuma bade waanummaa warqii araba sanarra jiru wayii isheetti fakkaate dhugaa rabbi sin jase maal ungatte eessaa beektammatoo qalee biraa deeme maalummaa isaa beekte. Dhugaa rabbi mi'a ma'iisa isaa beekti beekama ungatteega ishee dura ungatee bara sun inni kun affare kaaffaree ungatee maal godhadhaan kana caaluu ragachaa jira waan ta'eef akkatti isheen ofitti kottanfattu zayyu